Al-mawtu baabun wa kullu nnaasi daakhilu. Du'a jechuun ulaa namni hundi seenuuf deemu. Ulaa namni hundi seenu kana waa'ee isaa baay'een ajaa'ibsiifattanu, garuu maanni yaa layta shi'ri, kan baay'ee nama ajaa'ibu maanni jennaani, maadhaa ba'da al-baabi, ulaa kana booda maaltu jira, maaltu si simata? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmataan si simata moo dallansuudhaan si simata? Namicha tokko salaatul janaazaa salaatuu dhaqee womaa du'aa hin beeku ture. Anuma Faatihaa qara'ee fixee, salawaata nabiyyi Rabbii irratti buusee alayhi salaatu wassalaam erga fixee ka'ee du'aa'ii wallaalee dhaabbatee janaazuma kana achi ilaale. Ilaalee maal jedhe? Yaa Rabbi, osoo namichi kun har'a keessummaa koo ta'e, an silaa bareecheen kabajee keessummeessa. Garuu ati hunda caalaa kan nama rahmatu, kan nama keessummeessu si'i. Yaa Rabbi, rahmata keetiin keessummeessi jedheetuma du'aa'ii godhe jedhe. Jannatal Firdawsitti Rabbi haa simatu. Ollaa nabiyyootaa Rabbi haa taasisu. Ollaa anbiyootaa Rabbi haa taasisu. Ollaa saalixitootaa Rabbi haa taasisu. Ollaa shahiidotaa Rabbi haa taasisu. Deemsi isaaniin hunda keennaaf ulfinna haa taatu. Ilmaan isaanii, ahlaa zurriyyaa isaanii hunda Rabbi haa sabbarsiisu. Aanaa isaanii bakka jiru hundatti Rabbi haa sabbarsiisu. Muslima isaan dhabe hunda Rabbi haa sabbarsiisu. Ka hafe Rabbi lubbuu nuu haa kaahu. Obboleeyyan kiyya, wanni nuti finne kanaan ala wanni finnes hin jiru, wanni finnullee hin jiru. Otoo qabuu taatee silaa isin biraahuu dabruu hin dandahu. Hammanuma jedhee asit dhaaba. Ni salaanna. Akka hawaasa keenna ka muslimaa keessumaanuu Jimmaatitti waan isin xiinxallu akka sirreeffattan jaalala firaa qabdu, jaalala diinaa qabdu, jaalala islaamaa qabdu, kuni waan keessani beekkamaadha, Rabbi isinii kenne. Jaalala ulamaa'aa qabdu, Rabbitu isinii kenne. Rabbi isinirra haa tursiisu. Walii dhagahullee itti makadhaa gaa. Walii galla moo waliin galla? Nuti maatiidha waan ta'eefin walii dhagahullee, walii caqasullee gaa. Keessummaan nu keessa hin jirtu, nu hundi maatiidha. Anillee taanan hanga caafititti deemee jira, guyyaa du'a gurguddoo hafeen jiru waan ta'eef, obboleeyyan kiyya, walii haa caqafnu. Haganumatti dhaabe. Obboleessa keenna kunoo janaazni dhufee jira, hundi keennaa kabajaadhaan haa geegessinu, janaaza haa salaannu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam. Jamaa. Kun taane akka federaalaatti guutummaa guutuutti asitti argamanii salaatul janaazaa abbayyoo keenya abbaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatu sirna awwaalcha isaanii gaggeeffamuu fi yeroo ammaa kana salaatul janaazaan jalqabeera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. ከዚህ ትንሽ እንትን እንውሰድ። ወላሂ ሁለት አንድ ገባ። ለዛ ነው እንዲ ወደዚህ ሆነ። Kabajaa kabajaadhaan geggeessinu. Rabbi rahmata haa godhu, Rabbi haa dhiisu, Rabbi haa araaramu. Namni hunda keessaa du'aa wa rahmatullahi wa barakaatuh. ትንሽ ፎቶ ልውሰድ። እሺ ውሰድ። Okay push አድርግና ካሜራዋን ዘጋ ውሰድ። Meemee Rabbi kan jannataa isin haa taasisuu jedhaatii du'aa'ii godhaafi. Okay, wait. Ayyee. Tole haa ta'u, ayyee. Mee Rabbi haa dheessuu fi insha Allah du'aa'ii godhaafi. Amma uummanni gara sana deemee yeroo jedhu kallattumaan bakka sanatti deemna insha Allah. Akkami jirta? Alhamdulillah. Hayye. Sorry. Okay, dhiifama. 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 Bro, dhiifama. Dhiifama al tokko. Al tokko dhiifama. Dhiifama dabarsita. Dhiifama. Sorry, dhiifama al tokko, al tokko. Dhiifama. Hey, hey. Kottu, kottu mootii koo. Bro. Dhiifama al tokko. Al tokko dabarsita. Maqaa sheekaatiin galchaa. Ijoolleen dargaggoon maqaa sheekaatiin galchaa. Sheesuun kottaa. Sheesuun kottaa daawwaa godhaa. Harkinuun qixxeessaa. Ijoollee dabarsaa. Dhiifama. Kottu bahi, bahi mee dudduubatti. Bahi. Dudduubatti bahi. Gaa'ee. Jarri biyyoo qotaartaan walitti dabarsaa jiru. Hedu isana. Jarri biyyoo qotaartaan. Ustaaz Abbaara, Ustaaz Raayyaan egaa fayyoo isaanii awwaallataa jiru yeroo ammaa kana. Amma egaa yeroo ammaa kana Ustaaz Raayyaan Sagalee keessanii isaatii اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. Marraa kaanii fageenyarraa kaanii dhufan Sheekh Sucuudiin as jiru kalimaa isaaniif laafee ilqaa godhanii asirratti waan abbaa keenya fayyadus ergaa keessa dabarsanii du'aa akka kadhatanu Sheekh Sucuud kabajamaa Adaamaarraa dhuftan insha Allah isin dabarsine ergaa keessaan kalimaa gabaabaa. Eeyya Raayyaa. الصلاة والسلام على رسول الله. Ummata isaanii bakkuma qabrii kanatti yeroo Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام akka waan.